Maqaan keen. Duuba maqaan kii Soraa Silmoolee jedhanii abbaa qaallichaatii waan ati na odeeffattuufillee anin beeka cubsitti muulleen guutaa caqafadhu. Anin dhaaduu fanarra barbaade. Dhaaduu dhiisi akka warri durii yoo nadheen nama koorte nadheen nama arrabsitu an dhaalleen beeka. Akka dhaallee sitti himaa, akka dhaaduullee sitti himaa, akka geerarsaallee sitti himaa, akka mammaassaallee sitti himaa, akka qoosaa dhalaariyyaatiif akka qoosaa gosa wal qoochuullee cufa addeessee sitti himuun beeka akka aduu caqafadhu. Duuba itti kaa qaraa dhahan itti kaa. Niitiin takka gadaa jaldeessaa koortee yoo isiin koortu numa dabaraachaati ol raachila keessa harii ta'edhani akkan dhaha baanee. Wakoor waaqooti, awooch wakoor, machi waaqooti, machi waaqoo mallaa, mallaa lamaanii bifadhe, boori akka tokko tottolche. Yoo kalee galgal si argillee goomta shan wallammaan tammaan takka si tottolche jedhee gaafadhe. Ibiddi jala galti saree taate, sareen daara si natti, adii araba taate, adii qophee shan walna si beekne diimtuu qophee jedhee arrabse. Uddeelaatti dubu'i gaangee baaruu gurraachaa abduu batnuuti la dhufe ajooftu maandhaa soraa gurraacha jedhee takkana arrabse. Oni goof, onannuun goof, okoleen goof, okotee gurri goof, odeeffadhe dhagaye shan wal si callaa ni beekee aatetu gurru goofa. Ulaa irraa chila keessa harii ta'e laga bunnaqa ta'a goof dubbii bunnaqa sirra bakoorii ta'a afalaan diimaan guddaan gubbaa jilbaa si ta'a. Jilbaa waan kennit yaali kan kee haalatte guyyaa loon keessa ta'a gudduu cittoo fudhat ajoob sirra bakoorii ta'a jedhe in arrabsa. Haaji gur qabadhu, abbu gur qabadhu, harkar boora si kaa, shawwal uddoo as qabadhu jennaan ilma sora asitti akka nagalaa fana haati jennaan haadha ceeree irra deebisullee adii. Amma doo dhaaba'uu jiru dhaaduu na keessa tapte achii gad deebi'ee karaa dhaaduu jammare. Yoo jammare akkan jedhe duub amma hooch wakoor machi waaqoo jedhe duub machi waaqoo booraa. Bora talookoot, bora abbaa odaat, adda bukkeet, wasiila xummeet, guyyaa salookoot, adda guyyaa bultichaa, maandaqaa guddichaat, adda salookoot, dhirxaatoo booraat, obboleessi booriit, adda tasooyet, gurbasaam dansaat, ijarsabbo, boordi galuu baleelaa nuurtu sunsun bokoltu seebbala waqna jenna wakoor waaqooti. Cabsa cok, dalla gilbaan dhadhaa, tussi cok, qaata gubaan dhadhaa, reef gubbaa gubbaat, maqaa abbaa kiyyaa dhahe, tussii ta'u, dumbulloo maddee dhahe, muraa cok, gunni isaa nyaanna dhahe, galachireero, soddaa waarsituu, eessuma waarsoo, nama addaa waariyoo dheeraa dhedheertuun saloolee mirree, gamlii bawwaarsalli mirree, akkana biraan buuse. Lamtalmaan diid guyyoo qooneeti. Lamta buruduu goolloot wakoor waaqu akkan miirree lamaanii akkan gargar qoodee bir naqa. Itti deebi'e itti deebise deebi'a lookoo sarba abba buruu aadda buqqee wasiila xummee duulu gudde guddeen lakkisuu dide guddis kottee lookoo deemee dadhabuu dide maqaa abboo midhaase tokko dadhabuu dide. Xiitiin abboon bit kayyabu shuuliin dide shuulii sanga gurraacha tokkummaan dhabuu dide shifta karaa wallaallee beek lakkisuu dide shifta karaa deebi'e sorooraa fuudhuu dide anna soroora lookoo soraa shifta irra galuu dide. Aloo qab dafee deebi dide aloo wal kee bute aloo wal kee ture warra keenya aloo xiqqaatti guddisanii guddaa akka gara kiteetti qarra dhaanii maka inni soraa mataa jirmaa keessa dhalate soraa sun manuma soraa sun kanuma aloo abujaa jaarso aloo tokkochaan dide aloo dubru duuba guyyaa boqochuu dide aloo yoolla iddoo aloo iddoo booranaa aloo soddaa kiyyaa aloo bukkee raachila keessa arite tammalle yoolla olaa raachila keessa ariteeti soraa tordafee deebi dide waan soraa silmulee ta'u galoo tokkochaan dide qara miirree baadhadhe bakka ta'u. Dulduula midhaase yaasaa dul kiyya galoo buruu qab midhaase waleen kaan rabbu kalafi dhukkee kute dhukkee paannoo gube aloo yoolli sadii qaba yoom kana aloo garan gube. Ngurtoon dhaabaa gaalaa cari gooda qallu filata beekin damal bulee gooda galtee narra dhibee ittiin dhukkuma kan mata gara roodha. Namni na biraa dheetellee damal bulee lachuuf hin baanne suuraa liiban jiloo fa'a keen hamdi galuu hin majii kan. Daalas gabaabaa hordee dhaddachaa kadaacituu kana fa'a. Utana galmuqaa diribaa kajeellituu kana fa'a. Daddi keessa du fila beenani kuntutti galee dhukkuma kan mata gara roodha namuu koodhaa namni daadii borsaa namni laf lafee dee hafaa lamdu batama darbal ka darbal geejjib na biraa horii irri jiru. Bootaa tokko sadii reefulee reefu irra ishee dhumburii abbaa waliin qabee duratti hin gaddeebi'e. Haaloo ijoollee sadeenii boojii qawwee lamaanii nama abbaan dhumburii kuulaa. Dhumburiin kiyya akkan keessa hoqa dhumburii takkana difatanii armaan duriin karra raachila keessa harii ta'eetiin bahe karra raacha gale gara haxaaxuu kurfa fuudhe hayyu kurfa farra fuudhe guyyaan kulleen akkana. Itti deebi itti deebis deebi alookoot sarba abba buruut adda bukkee kuulaat wasiila xumme shuufat guyyaa salookoot adda guyyaa multichaat maandaqoo guddiyaat ate salookoot dhixxaatoo booraat guyya sakee booqa sora akkana soraatana. Doolu gudde midhaasa guddoo toy sodaala kiraachaa usulaal arrin galaan jedhe ufi lubbuu sodaat duuna dura firshi toy dabeeyyii warra tol guddoo arage bara tol nam duula waa bahu mil boruu dubu golloo faa warri kindaachi waraana qabaa carfa arrin galaan jedhe sodaala kuusaa gors kalle nagala olma toy kotomu qareeroo dambitu dambal buleetan usulaal gara waswaas na toy namu waswaas hin qabne soraan darbis ilmoo dheessa dhabs gadhaaf jajabees duul keessa keessaa simminto toy Daafanaan daalacheedha wala sataa watara lukusii dhiqtoch danyi loko boraa suraa silmuulee reefu dhufu kormi hata warri accabs irreessaa toomtoch ankoor mijjees duula wareegtoch nam duuli sarbaa daawwata adeeroo jilooti waa godaa sukkaa foon sata watfa lachuu geejjib duula tolchi yabbuu cir ukolee loodii tolchi marxaa cir cokaa godaa tolchi kabaruu qaxxamara sora kor mijjees wareeg duula tolcha wareeg qabaa keeyyattuu reefu haa. Ijoollee adi tikaan baas tissituu adi warraan baas warra keessa koromtoo baas koromtoo karraatti jees alaa buyyaa baas jaarsoo baas tissituu ala boolaa alatti jees haloo dubree kiyyaa baas bu'aa silala miirra jees haloo sidaamaa baas sidaamtuu walee dutta malaachoo maanee baas qawwee ishiitiin galee dololaa. Warri jaasanii dhala jaarratti jees haloo karrayyuu baas karrayyuu walee dutta jaatni reeqisoo duub kottee baas gaafachuu sura algee duulooti walii gatte kuulaa bukurra baqatee yoo galee. Dogortoota magaalaa miirree jeessa haloodiituu baasi iddoo walitti isa bukkee raachala keessaa ritee baase. Yeroo jabaa danduutu nyaabaa walii kee ciisaa moo jajjedhaaniin. Daraasaa ade dillaan baase, jaanjamtuu ade biddaan baase, walaamoo ade jinkaan baase, shukaantaa dhaabe karaa saame, tuwoota ade diraan baase, dira keessa poolisii baase. Gaa poolisiin dabannet kumaandoo dha'ee poolisii funuunsee cabsi qabu irraa fudhadhe gurguradhe buna tiyyaan deege baase. An keessaa wadaare bite, adda wariyoon daar baase, wili wilki bite, atoo tiyyaan daar baase, lalleessi bite, baga araaboo baase, fardaan bite, baga bakkeechi baase, goromsi booraan bite, tabbaqaa tontoomoo baase. Tontoomoo irratti warra kiyya cufumaa daaga baase. An dhiira akkana baase, an soraa waa bahe, dabeeyyee takka waan baheetu dur miilaan ilmaan dii dareera guyyoo qoodee doyoo diidaa fa'aa guyyoo diidaa fa'aati fardooti jijjiirte loon kiyya elmite loon luuddee adachaatu gura isa hidhaadaa joo tulleen akkan. Deebii ammallee sorooroo silmolla dhufe soraattana. Abarraa xaafee cok, beeforii fuudhee cok, hidhaanaa shuulii cok, magasha dirran cok, shuulii diimaa keenya olejja tussi cok. Olejja tussi gool, gateennaan tussi cok. Boodee guyyaa korbeessaa biifadhee addaan cok. Yeraree manqadhe magagalacha cok. Galachira yeroo nama addaan galgaloo reeroo dhachi karrayyuu eerree dhachi galgaloo geedoo aguyyaa gubbusee boo akaakuu geecoo reeroo. Gaaffii gaarreen galtan mallee mirgi kiyyaawwat gaammadari mirgi reeroo duulu godaana shanna yaasaan goojjee buluu geessaa qotoolee shunaa loon saan baambaa loon erballuu loon kiidii dugur qarruu daaluu malalboo loon fundaan balbala loon dheetii dambala loon fundaan daboolaa loon fuutuu wakooraa. Diiduu kee mara maqaatti baasoo laal garam dhaqee daayyoo yammatu murkaan xaaxoo yammatti rangalaniin kashuu yammatti. Maroofaa, marxoofaa, labuufaa ammaarraas, xaaxoo fashuu gargar buttee lafaanirraas, soomalli loon sodii waleegaa kee gida sirra soraa fuudha. Akaarruu bisikaa, akka kaaruu ayyoo tiyyaa, kasarba daansa, akka sarba xaaxoo tiyyaa, kalukaa dhufaa, akka lugaarayyuu, daallee daafanaa, gabraa garrii, warri uriukaani. Gaangeen immoo boojii, ta dirri siriira, gaangeen ta luugamni sibiila, ta kottee sibiila, ta godaannaa ayyoo baat, ta gaaf horaa abboo baat, ta gaaf roobaa soraa baat. Amma akkanaa gali si dhabeeyyiin waan baattu ilmaan dii dareera guyyoo qoodeetti boruu duub goolloo ijoollumaan naan jetti. Mee waan ijoolleen tu jettu caqabna yoo dandeettan nan dhaaddu dhaaduun tii tagaraa akkana. Ammallee waan hedduu jira ta jidduu caqabna ammoo gaaf tokkollee karaa mangiftiin kun olillee lana baase. Karaa kan ol deemee innaani ati ijoollee warra ol ta'a ta fula kurtee tokko ta fula singoo tanaani warra eertiraa kaan leellawaa jedhe. Gaafa jedhellee awwaan gugurdoo jedhe. Sullee midhaase jedhe. Dhaaduun tii kee fagoo ol fagoo. Gaafas fula dirree tagaar meegga kana deeme. In deeme. Gaafa achi deeme allawa jedhe. Gaafas illee bultii gaari na ta'e duula gaarii na ta'e bultii gaari na ta'e duula gaarii na ta'e. Gaafas lafa nageelle diidan bahe adii isaan ta'e dabuu bicorraa ta'e shalaqa xiragun gadamaan fiishaa dhahe malabbeetii dhinnaan jedhe na keessa luqqee dhahe. Daallumaan dirree dhufee na tamaarsiise namti callaan tokko bultii torban tokkotti mataa keessaa na dhahe. Alla tamaar asiirruu diidadhu lafiiltuu diida bule. Gaaf dooloo iddoo, gaaf dooloo geedoo, gaaf dooloo baay'ee, barri baanneeritti, dhagaa buuritti, qabdiidaaritti, firfiritti, gode awwaaritti, mustaalitti, naatoo gaaraa karamaaraatti, milli arsilleetti, eddaaritti, tsoom, tsuwwaa kireeni, koroobitti, naqifa barritti, jajjabduu qayyee baariitti. Lafa sabsaqiir, lafa sabkabiir, lafa kaamboo soodanii, sadabdaari suudanii, lafti sora, ana sora, rifatee nafi waraan na dhaye, la beekan, warroo dhaabbadhee bule, warroo dhaabbadhee bule, la beekan, keessa mishigii qotaa bule. Alagaa kiyyaan dhufe bulchi maandaan jedhe gosha booran jedhe. Ilmaan boorana adeeroo soraa daamicha fa'a galgala gofucee duubaa fa'a liban kalee fa'a nuura giituu bulee fa'a dhenge mulu buuta fa'a ilmaan hoolaa manoolaati gargar hin godhina ilmaan hoolaa waaroo tiyya kota ilmaan boorana ol duuda bulaa jedhe. Garaa daadhee tokkos baasuu kaanaar buuse ari cabduu tokkos soraa waqara jitti buuse. Lol guyyaati dhufatu saati adii namsaan jaan adii nam gaabiin adii gaaf shaamballi shuwam kan ijje dhiira jala wal adii waan waaqa jeetti buuse waan lafa taankii sadii guyyaa gaafas illee maara geetti yakkanaan galte asoraa waan akkasiiti wanni waaqa jeetti wanni lafa taankii abranu gaggaggaggagga huun arti dhibbifti ijoollee maan beentan gadaa mujjummaan tiyyalle huun akka caccaqasa. Abbaa diidaat, Suballandirree diidaat, Abuyya boruu diidaat, Dachuu Akoor diidaat, gaafiyyaa gaafarreessaa guyyaa gannaal malkaa diidaat. Kilaash koofaan dhaqe jitirri booraan gale haroota saruu dhaanee korolleeti nan nuurtu war dhaanee korolleeti kuna guyyaan iyyaalleen akkan jijjiir mee ijoolle tan caqabne ta dhibiit sanii darra ataatuuti akka gurgurtuu banadha akka afaan baqadhe handhaadha kana wacaqasa gulanallee dhaaduun gadaa daramti.